amma arabaaf ulfaa'een jira haa ta'uyyuu malee rakkoo guddaa keessan jira jetti obboleettiin keenya tokko viidiyoo kana scrolling godhiin amma dhumaatti dhaabbadhaa dhaggeeffadhaa isin fayyada waan ta'eef fidee dhufee isiniin jira akkasuma obboleettiin keenya surri ishee fi maqaan ishee akka ol ba'uun barbaaddu garuu koomentii keessan hin dubbisti yaada hordoftoota keenya barbaachisa ani du'aaf jireenya gidduun jira waan jettuuf jechuudha obboleettiin keenya kun akkuma koof akka keessan hojjettee of jijjiiruuf gara biyya arabaa deemti erga gara biyya arabaa deemtee booddee hojjechiisaan ishee bira ga'e wayii manni ishee ga'ee haati manaa jalaa duutee ijoollee duwwaadha jechuudha kan inni qabu ijoolleen isaas barnoota xumuranii haala hojiif biyyoota biraa deemanii biyyoota Jarmanii fi Ameerikaa keessadha kan isaan jiraatanii jechuudha abbaa isaanii kana garuu akkamitti akka inni sarraatanyaa wajjin jiraatu akkamitti akka inni jiraatu GPS fi kaameraadhaan hin hordofu jechuudha abbaan isaanii kunis sarraatanyaan isaan qacaranii fi kun waan itti toltee fi yoo ati na wajjinii walitti dhufeenya dhumte wayii yoo ati na wajjiniin akkaadha manaatti na wajjin jiraatte ani qabeenya waan an qabuu fi qabeenya kana gara maatii keetti siin dabarsaa jedhaani akkas gaafa inni jedhu utuma didduu haa ta'uyyuu malee karaa maatii isheetii rakkoo guddaadha kan isheen qabdu mucaan kuni jechuudha biyya obboloonni ishee intalla abbaa ekelee biyya arabaa deemtee obboleessa ishee makiinaa bitte obboleessa ishee baajaajii bitte ati garuu waan tokko nuun goone jedhanii obboloonni ishee waan caqacaqanii fi isheenis teessee yaaddee waan tokko murteessitee jechuudha. Namicha kana wajjiniin ciisee wayiin namicha kana wajjiniin akka haadha manaaf abbaa manaatti jiraadheenan birrii maatii koo faada barsoo obboleessa koo makiinaan bita obboleessa koo baajaajiin bita jettee murteessitee wajjin jiraachuu eegaltii jechuudha. Innis akkuma jedhe wajjin jiraachuu gaafa eegalanii birrii gara maatii isheetti dabarsee fi obboleessa isheef waggaa tokko tonguutiin makiinaa bittiifi jechuudha. Obboleessa ishee xiqqaafillee akkuma kana baajaajii bittiifi jechuudha. Haa ta'u malee obboleettiin kun utuma isaa wajjiniin jira araba kana wajjiniin jiraattu ulfooftii ulfirratti beekamaa jechuudha. Jaarsa hordofaa jiru ijoolleen isiniin jedheera. Sana booddee abbaan isaanii kun walitti dhufeenya sarraatanyaa wajjin qabaachuusaa erga baranii booddee karaa hundumaa akkaawuntii isaarra waan jiru hundumaa maqaa isaatiin waan jiru hundumaa isa kaan aggadanii akka inni ittiin fayyadamne godhanii daangessanii jechuudha. Isa kaan immoo haakii godhu jechuudha. Akkaawuntii isaa hundumaa haakii godhu nama kana. Namni kuni ofii isaatii cinqatii guddaa keessa galee arabni kuni maaliif waan ittiin gadi ba'ee ol galu hin qabu waan ta'eef baankii waan jiru hundumtuu aggadamee jennaan baasetti fayyadamuu waan hin dandeenyeefi sarraatanyaa kanaaf birrii tirfii mitiitti damoosayyuu kaffaluufii dadhabee jechuudha. Kaffaluufii hin dandeenye jechuudha. Ijoollee isaa wajjiniin illee lola guddaa uume hamma abbaa isaanii ajjeesuuttidha jechuudha kan isaan jiran. Isheen kun immoo gara isheen keenyaatti gaafa deebinu immoo birrii tirfii kaffaluufii miti damoosa isheeyyuu kaffaluufii waan dadhabee fi waan gootu dhabdee fala wallaaltee of ajjeesuuf lubbuun nama raree biyya galuuf immoo maatiin kun hin simatan dumbulloo tokko akkaawuntii qorraan qabu kanan hojjechaa ture obboloota kootitti fayyadamaa ture jetti obboleettiin keenya kuni. Egaan dhaamsa koo daqiiqa waan jecha lama hin guunne kanan jedhu ofirra nama jaalladhu kan jedhu caabamees hin jiru ofirra otoo of hin jaallatiin nama kan biraa jaallachuun si salphisa malee sin kabaju siin jedha obboleettii koo an ofii kootii karaa gama kootii yaadan qabu duras sii qoodeera kunoo miidiyaa irratti sii qoodeera ijoolleen keenya dhaamsina ni qabu otoo ofiin ta'in namaan ta'ina dhumni isaa salphina akka kanaati waan ta'eef amma birrii isheetti nafnee maqaa isheetti nafnee qaama isheetti nafnee obboleettiin keenya kuni akka kanatti miidhamtee jira jechuudha kan isheen jirtu isin immoo koomentii keessanii dhaq godhaaf hime. Egaa obboloota koo wanna obboleettii keenya kana mudatee dhageessanii jirtu obboleettiin keenya kuni footoo kiyya yookiin immoo suuraa kiyya miidiyaa irratti akka hin baasne garuu immoo yaadni keessan na barbaachisaa yaada qabdan naaf qoodaa jetteeti kan isheen dubbatte. Egaa obboloota koo irra hin deebi'u dursa ofii ta'a sanaan booda immoo namaaf taatu maal jechuun isin barbaade obboleettiin keenya kuni nama biyya keessa jiruuf jetteeti wanna hin taanetti seentee jechuudha. Isheenis maatii kooti iddoo guddaadhaan ga'a akkasuma immoo obboloota kiyyaa baajaajii bitaa makiinaa bita jetteeti wanna hin taane keessa kan galte jechuudha. Isheenis yeroo hojiidhaaf gara biyya namaa deemtutti iddoon ishee ga'ee jaarsa abbaan haati manaa jalaa baddalamte bira ishee ga'eedha. Hin beektu kaayii arabaa mana keessa waliin oolti waan ta'eef namichi jaarsi kunis akka isheen akka haadha manaa taatuuf eega gaafatee booda isheenis tokko amma ijoolleen keenya wanni shawwadaman tokko araba yoo jaalatte akka abbaa qabeenyaa yookiin immoo bakka wanna guddaa wayirra geessutti of laalu garuu akkas ta'uu hin qabu.
Isheenis kaa amma araba kana yoon jaaladhee makiinaa bituu hin danda'a. Wannan barbaade hundayyuu guutuu danda'a. Birrii isaa gara Itoophiyaa ergee jetteeti kan isheen shawwadamtee wanna kana keessa galte. Egaa abbaa isaanii immoo kan hordofu ijoolleedha waan ta'eef ijoolleen kun eegan talli tuni ulfataatee qarshii akkaawuntii jaarsaa yookiin abbaa isaanii irra jiru hundumayyuu eega cufanii eega akka inni baasuu hin dandeenye godhanii booda intalli kun bakka seentu dhabdee jechuudha. Bakka seentu dhabdee lubbuu koo baasuudhaaf lubbuun nama rartee biyya kootti galuudhaaf immoo maatii kootti ija dhiibee galuu dadhabee jira. Maal naaf wayyaa maanii gara qarshii gara biyyaa erguu dhiisati anumaafiyyuu qarshiin kaffalamaa hin jiru. Damooza maleen hojjechaa jira. Kanaaf maal naa wayyaa jetteeti kan isheen suura ishee miidiyaa irratti akka hin baane dhoksitee naaf dabarsaa jettee kan isheen dubbatte. Obboloota keenya biyya hambaa hin dogongorina. Hin dogongorina. Sinii galee hin dogongorina. Araba yoon jaaladhe nassoorumaa. Araba yoon jaaladhe makiinaa bituu hin danda'a. Araba yoon jaaladhe mana fooqii ijaaruu hin danda'a jettanii yaaddanii wanna hin taanetti hin seenina. Obboleettii keenya kana mudates wannuma kana jechuudha. Araba yoon jaaladhe makiinaan bitaa. Araboon jaaladhe maatii kootiif fooqii ijaaruu danda'a jetteeti kan isheen shawwadamtee amma hidhaa ammana hin jedhamne hidhaa hin taane keessa galtee kan isheen rakkachaa jirtu jechuudha. Maarree obboloota koo dhaamsi kun hunduma keessaniif barumsa ta'uu qaba. Hundumti keessaniyyuu immoo irraa hubachuu qabdu. Araba jechuun akkuma nama Itoophiyaa kan hojjetu sooroma kan hin hojjenne immoo hiyyummaadhuma isaa keessa taa'aa jechuudha. Kanaaf araba yoon jaaladhe nassooromaa arabaaf akkana yoo ta'e fedhii isaanii yoon guute birrii isaan naaf kennanii nassooroma jettee of gurgurtee hin jiraatiniin dhaamsa kootis isiniin jedha. Egaa obboloota koo warroonni chaanaala kanaaf haarawaa taatan laayikii, sheerii, sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaadha. Akkasuma immoo yaada qabdanii koomentii jalattis barreessuu hin dagatinaa isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Fayyaa ta'aa, nagaa ta'aa. Waaqayyo biyya keenyaaf nagaa yaa buusu isiniin jedha. Ciao.